BBS qulqullinna olaanaa fi hawwata odeeffannoo wayitaawaa fi amanama madda haqaa fi madaalawaa. Haqa qabeessummaa fi madaala hojii milkaa'ina yaadaa fi yaa'aa odeeffannoo si'aa'ina hojii fi kabaja daawwattoota miira jaalalaa fi aadaa obbolummaa qindoomina alaa keessaa fi siyaa'ina hooggansaa miira gaazixeessummaa piroodakshin addaa fi teeknika hawwataan dabaalame. BBS kalaqa mataa isaatiin qophiilee hawwatoo fi ogummaan faayame. Oduu idilee madda amanamoo bu'uureffate. Akkam jirtan daawwattoota keenyaa oduu ammaaf qabnuun isinitti himaan badde Yusuf. Jirtuu kabajamtoota daawwattoota BBS oduu ammaaf qabadee dhiyaadhan isinitti himaa oduu wajjin Ann Munawwar Ahmad. Oduu torbanii Oromiyaa hamma addunyaa. Jirtuu kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduu torbaan isinitti himaa Ansiraay Sabaat. Waltajjii bilisaa yaada iftoominaa fi haqaa. Bilisaatii waltajjii bilisaa irraa qabannee dhiyaannee jirra. Yaa odaa marii hayyoota. Fayyaan faayaa dhimmoota fayyaa irratti gumaacha ogeessota fayyaa. Goggee torbanii. Haleellaa siyaasaa gartuuwwan jidduu Abdii Jamal Nafaana jiraam fuguggee wajjin turti gaarii. Agartuu BBS abuurraa seenaa fi aadaa haala yeroo xiinxala siyaasa diinagdee fi hawaasummaa sagantaalee afaan Amaaraa bara 2021 tti hojii qulqullummaan isaa ogummaa teeknikaa fi piroofeeshinaalaan deeggarameen. Odeeffannoo haqaa fi wayitaawaa hordoftoota isaa biraan gahuuf qophaa'ee jira. Qophiilee keenya hordofuuf karaa YouTube chaanaalii fi peejii FBBBS. Akkasumas saatalaayitii gadaa bilisummaa chaanaal irratti nu argachuu dandeessu. BBS isiniin isiniif hojjeta. BBS burqaa odeeffannoo haqaa. Jira jirtu daawwattoota keenya kun waltajjii bilisaati. Waltajjii bilisaa irraatiinis qabxiilee jajjaboo jennee qabannee dhiyaannee jirra. Jalqabarratti barri 2020 maal ture? Barri 2021 immoo maal qabatee dhufe? Isa jiruurratti kan mari'annu ta'a. Haleellaa manneen amantaa irratti gaggeeffamu irrattis waan jennu qabna. Akkasuma immoo dararaa lammiileen Itoophiyaa, Saudi Arabiyaa keessa jiraatan yeroo ammaa mana hidhaa keessatti argaa jiran irrattis waan jennu qabna. Kana cinaan wal qabatee ammas ajjechaa yookaan ammoo haleellaa dhiyeenya kana dubaree Oromoo biyya Xaaliyaan keessa jiraataa turte Agituu Guddataa irratti raawwate irrattis waan jennu qabna. Haga xumura sagantaa keenyatti akkan faana turtan kabajaan isin affeerraan Badrii Yusuf iyo Ali Qiyya Siraaj Sabaat isin cinaa jira. Ogeessi kaameeraaf teknika keenya Abdii Jamaal illeen haga xumura sagantaa kanatti kan waa faana turuta. Egaa Siraaj Sabaa, akkuma beekamu barri 2020 Itoophiyaadhaaf bara hamaa ture jechuu dandeenya. Bara dhukkubni itti hammaate, bara weerarri hawaasummaa itti hammaate, bara hidhaa fi dararaan itti hammaate fi wal qoccolloon siyaasaa akka malee jabaadhaa keessatti gaggeeffamaa ture ta'uu isaati kan yaadannu. Mi'a Siraaj yookaan yoo? Tole, Badrii ulfaadhu galatoomii. Barri 2020 akkati kaaste bara addunyaa kana qormaataa ture. Bara addunyaan kun akka hamaa ittiin qormaatame keessaa barri 2020 kun isa olaanaadha. Akkumatu jettee bara 2020 kana keessa wantoonni gurguddaan sadarkaa biyya keenyaatti, sadarkaa idil addunyaatti akkasumas sadarkaa Afrikaatii fi sadarkaa Oromiyaatti wantoonni gurguddaan uumamee jira. Sadarkaa idil addunyaa irraa yoo as kaane koroonaa vaayirasiin jalqaba bara 2020 irratti addunyaa weerare chaayinaa keessatti ka'uun jechuudha. Addunyaa weeraruun isaa ammoo kufaatii dinagdee addunyaa hordofsiise. Biyyoonni hedduun balbala akka walitti cufatan, balallii walii yookaan ammoo walitti dhufuurraa akka of qusatanii fi wantoonni baay'een ta'amee ture. Kanneen akka waltajjiileen gurguddaan idil addunyaa olompikii Tokiyoo fa'aa fudhachuu ni danda'ama. Akkasumas immoo taphoota piriimiyar liigii Ingiliiz, akkasumas ammoo laaligaa Ispeenii fi taphoonni hedduun sadarkaa Awurooppaatii fi sadarkaa Afrikaatti illee yeroo itti cufate ture jechuudha. Barri 2020 kun
kanan wal kabate dinaden biyati hala hama dan gaga ama gudda ke bara itisen bara kuma lamatik demakan yero adunyan beri trilion headu itu kasarte barakan atau rejuna kampani one headun kan omishan gugurda gara-gara omishan yero itu gugur itu af rakku iraturé omishan kana nurafurat lati ubra ka yero itu ablem gugurdan itu jadi aturan rejuna barakumala hatikam. Ega sadarka biyetenye tis barakum lama di dama kun dokumne corona virus akmale lamile khaniti kabefi sochile hawasuma gutumatte khandan kefi kan hawasa adunya tina daduman ini kabatu garu kan Ethiopia kan ada tan siasa kesetim mulacu isati sawa corona virus ini mutuman Ethiopia filanno yero isati ke gifa mufture dabar suwalin wal kabate wal dura rabbanun siasa ada timo kan tipe lefifi kan mutuma federala gara wal waran sati senunga wan taiga hundumatu hordofature askesati mutuman Ethiopia lamile hedus gam tokon corona virus ifrati sai cha gam tokon mo lamile jumlan bara mana hidatti tugure ture bar kumla ma di dama khuni khana cinan namonni khannen ajje faman oromia khisat akkamale khan ba yatan taw isati khana ko famit halillan sabum marati tiyefate biyetti bakota addadati gege famat ru isati kan nanno amara Benishangul akasmumo oromia khisat tille halillan lamile nagaratti siyasal jeccara wataman jalabune gabasat ru khenyani adattagai nanno afarifi oromota wallo jiddutis akasmumo amarafi oromota wallo jiddutis walgarre fannafi badilen middalu buda kamsisan bara itigegge fami bara khana ture nanno somalifi kana far jiddutis lubunama bada akature ga bara kumala mabdidama khisa da bara khana taw isati khabira bara kumala mabdidama khana khisa dimma ijo tay khan hordo fama ture wai hidam to siyasa oromota dadde mo kan obbo johor mahamad bobo kala garba fi hoggonto dadde bil summa oromo murti hakada bani mana murti tidak difahaman karena tahu isati, namun ni garigat difahamanis agak mati agama kan ture entahlah siapa fi misalnya si kafah agama si Abu Johor Muhammad Abu Bakar Agarba Hamza Burana Dargago Syamsuddin Taha Murti Hakani Arga Tujami agama terus yero aman tanah hal adiem sama murti akmal itu kanaun orang khanen murti Hakani Arga tan Abdin Julen dukana jira kabira bara khana hidam to ta khana gaddi suf yero addadati yalin ummata khakhasun gara murmi la gannati ge suda gege fama kature fi bakkot heddutis bifol keta tayin yo gege famu batis milkilen argamu isani te khan gaba sa turgai akka wali galatti hidamtoonni siyaasa oromootis sodaa nageenya isaaniif jecha sadarkaa mana murtitti xalaa barreessuun baruma kana ture manni murtii naannoo mana hidhaa jiranittis akka hundeeffamuuf obbo Johor Mahammadii fi obbo Baqqalaa Garbaa bara 2020 kana keessa gaafatanii garuu deebisaan arganne inni guddaan ammas kaasnee bira hunnu waa'ee naannawa Tigraay kanatti lola gaggeeffame kana haleellaa humnoonni mootummaa naannoo Tigraay humnoota achi turan irratti fudhateen lammiileen 1055 ol ta'an qeef qabeenya isaaniirraa gara biyya ollaa Suudaanitti baqatanii ammas biyya ollaa Suudaan keessatti argamuu isaaniiti. Khabira mootummaan Itoophiyaa olaantummaadhaan lola kana xumure jechuudhaan sadarkaa biyyatti gabaasaa ture jira. Humnoonni naannoo Tigraay ammoo lolliin xumuramne jechuun gara baadiyyaa biyyattii keessatti faca'anii akka argaman gaa kanumaan waliin wal qabate yoo kaasne wayya jijjiirran maallaqaatis baruma 2020 kana keessa gaggeeffame Itoophiyaan maallaqa duraan qabaachaa turte haga tokko bifa jijjiiruudhaan akkaataan itti jijjiirte ni jira. Khabira inni guddaan bara 2020 kana keessa ta'e dhiheenyuma kana egaa ajajaan waraana bilisummaa oromoo zoonii lixaa ajjeefame jechuun mootummaan Itoophiyaa daballoonni isaanii akka aktiivistoonni isaanii dubbataa turan humna waraanaa guddaa qabatee as bahuun isaa siyaasaa Itoophiyaa ammas gara biratti kan jijjiire ta'uu isaati. Egaa humni leenji'ee amma bobba'aa jiru kuni humnoota mootummaatiin walitti bu'uudhaan biyyattiin ammas rakkoo siyaasaa hundirraa akkan furatiin mallattoon jabaan as bahuuf jiraata jechuudha. Mootummaan Itoophiyaa humnoota kanneen irratti uummata kakaasuudhaan hiriirri balaaleffannaa akka gaggeeffamullee bakkoota tokko tokkotti mul'atu isaati. Haa ta'ummoo waraanni bilisummaa Oromoo humni guddaan kun gara kibbaaf lixa Oromiyaatti meeshaa ammayyaa hidhatee leenjii ammayyaa fudhatee mootummaa Itoophiyaatti loluudhaaf humna akka
akamale irresa jabe fatetau isati motumman Ethiopia mo humnota kanen humnan adam sudaf kopira kajrufi haga tokkos itimilka kajrura de debin hadubatu male dubbin garahamati de majirti dimu khanan wal kabate mumichi ministera de hen makhana kenyan gargarte humnota adabil summa oromo khana akadabam sisan dubbachun isanitisga hagam takadibil summa humnonne adabil summa oromo kun warana bil summa oromo kun biyetti khisati hidda isani akad jabe fatani dakhan mulisu yadni humna warana oromo hidate khunammo oromo nigari yeron kun yero itlulani mit yero jo bay inna motammo oromo na masdir kame gara warana ti jiramu qabayan isa jo lelisu motumman Ethiopia tis namota hidu fi dararun ummata oromo tif gafile burale buratan sandebi so hankatu nisa dargaggoni debiani gara bosonatti akademan wandir kisisa jiruf motumman Ethiopia mo gafile ummata khana debi suf malaton mulisa jiru wan hinjiref kun ammo debi ga barakuma lamaf didama itisena didami tokko itisena jiru khana qormata Ethiopia mudatu jabata uf jirata ichu damalif filanno das de majira aske satte humnonni bilisumma ummata tif sawan tujra humnonni TPLF addabitti nawan kunis nabiyetti khisa gutu matti dugugamani himbane kabira filannon yero isa irra dabarfame tures amma motumman ngegesa jus wali galten parti le siyasa gutu matti kanratti mirkana inta isa fi motumman hala isa mije khisatti filanno ngegese ulantumma isa tin filannicha inji fadda je labsu da kan karor fati taw isa ga mallatolin amma kan mulisani da ga siraj saba kawali galati barkum lama fdi damni khuni bara akamale Ethiopia ti jaba sadarka di la dunya tasak mare fukhaste isa jaba ture barkum lama fdi dami tokko mo mal qabate lu fe isa jome gabab sene halal lu tise barkum lama fdi dami tokko to so sen ndura qabtile takakasum barbada bulchinsi abiyi barkum lama fdi dami digdama kana kesa sadarka idil dunya ti bara dulich man itibaname akata eda barakum la digdama kana kesa yo kayada tute barakum la digdami tokko gara dumaratti osorotti argamudan barakum la mafi kudasa gal gara dumaratti osorotti argamudan badasa nobeli fudate ture yero saniti jajame ture hoggansa nagenya hoggansa jijjirama hoggansa afrika cai sudando hoggansa nagenya jalatu moti nagenya wanti jedamin enjuru jechu barakum la mafi digdama kana kesa gara jal qabaratti barakum la mafi digdama gara dumaratti yo kana mo yero amajiru kanatti media len adunya ka yero san momicha ministera sadarka isa olfu dani guddisani hasa aturan lola ratti banudan lola media ratti banani yakka inno hojjata jiru takatakan satlu tijiru abiyi ahmed emi fakenya fi maseti yokan matansi the african report jedamu jal qabarati abiyi ahmed namota ibba tokko afrika ke sate ibba chama umu dandan jedaman ke sa kurna fa irakaudan lili setu rechu da barakum ala mafi digdama gara jal qabarati jiddu ratti amoto gara nano fulbana ratti the african top 15 disruptors yokan mo namota shantama afrika ke sa abiyi ahmed nama dire afrika Afrika dire je kumsa gudan ke sajere nama jal qabarati kai wansi ajaib sisu amoto media len Ethiopia biye ke sajran yero jal qabasani tero abiyi nama ibajima umudandan tae kurna farati gal maisani lenisa toran kaisa it anurati yero matansi kuni ke qamoto nam toko hindubanni kana wal qabaite ti media len heddun kawan ba e jada turani dabannu man kun yoro matansu man kun abiyi ahmed emi pentakostalain Ethiopian political jada jechudan siyasa Ethiopia bulchinsi abiyi ahmed kun siyasa Ethiopia gara siyasa amantin akka siyasa kun talegamuti akata inni itti harkisu dandau danda ajru bar itti ifom sanjechu kanu ma wol qabate abiyi ahmed leader of peace to leader to warjani bar itti momicha ministera kana itti bala itti busa turantu jira kampra moto akuma atikaste bar tu malama digdima kun bar ajajni mana murti Ethiopia ke sati hojir akhen olle tasfa mi ajjefa mu artati ha calu hundesa wajin wol qabate chu kampra moto abble mirgana moma idan adunya kunti isani baramu micha ministera Ethiopia fi bulchin se isalle sarba mirgana momatin itti qeqa turani fi itti himata turani da kambra ammotu bajanni kurgudan Ethiopia rajeto haridon diplomasi Ethiopia anqabdu sadarka idan adunya ti Ethiopia ranjeto kanan wol qabate American dekers Ethiopia tasisto dollar million dipotokof submission ramurun isani adatama gamtan Europas dollar million dipotokof qudan yo kanan motu euro million sagaltama Ethiopia ramurun ni adatama garabratin ammotu
dhaabbanni mootummoota gamtoomanii Itoophiyaa keessatti yakki waraanaa raawwatee jira jechuudhaan akka qaama walabaatiin qoratamu dhiibbaa mootummaa Itoophiyaa irratti kan taasisaa jirudha. Akkuma ati gara jalqabaa irratti kaaste kan biraa kan osoo hin kaasin bira darbuu hin barbaanne filannoon Itoophiyaa baruma 2020 kana digdama kana keessa darbuudhaan akka nageenyi biyyattii sanii raafama guddaa keessa seenu taasisee jira. Kan biraa ammootu waraanni Suudaanii fi Itoophiyaa bara 2020 kana keessa Itoophiyaa irratti baname. Kan biraa Siidaan artist Haacaaluu Hundeessaas baruma kana keessa baruma inni itti wareegame kana keessa magaalaa Ambootti ijaarame. Yuunivarsiitiin ammootu kan kaampaasii Awwaaroo jedhamuun beekamu gara kaampaasii artist Haacaaluu Hundeessaatti barriitti jijjiirame jechuudha. Tolil fadhuga siraaj egaa kun taateewwan jajjaboo bara 2020 dabarsinee kana keessa taa'anidha. Itoophiyaa keessatti kan kakaasaa jiru sadarkaa idilee addunyaattis akkasuma. Egaa kun isaan muraasa malee wantoota baay'eetu jira. Yeroo keenyan waliin walqabatee hanguma kana keessaa cunfinee obbire dabarre wayya. Habiraa aggaammiileen manneen amantii irratti gaggeeffaman Itoophiyaa keessatti ammalleen dhaabbannee masgiinni Tigraay keessatti argamu masgiin Al-Najjaashi kan waggaa 1400 qabajamee turistootaan daawwatamaa jiru. Masginni beekamaan humnoota mootummaatiin haleelamuu isaa jalqaba bara 2021 kanarratti gabaafamee jira. Naqamte keessattis manni amantaa Araara Waaqayyoo jedhamu haleelamuu isaatiin namoonni achi keessa turanillee namoonni kadhannarra turan miidhamuu isaanii jalqaba bara 2020 kana keessa gabaasuun keenya kan yaadatamu. Amma duras naannoo Tigraay naannoo Amaaraa keessatti masginni gubatee namoonni haleellaa masgiida irratti fudhatan sun ammoo naannoo sanitti dhiichisa. Akka turan daawwatamaa ture. Kaayyoon yookaan iccitiin manneen dhaabbilee amantii irratti haleellan raawwatamu hundaa Itoophiyaa keessatti waan haaraa miti. Kanamma Itoophiyaa kana humnoota Tigraay tu naannoo san maaddeffatee jira. Sababa jiruun humnoonni mootummaa akka haleelanidha kan gabaafamaa jiru. Sababa kanaan walqabatee namoonni baay'een haleellaa manneen dhaabbilee amantii irratti fudhatamu kana akka malee cimsanii kan itti balaaleffatan ture. Isa kanas sadarkaa idil addunyaattillee masginni umrii yeroo dheeraa qabu kunii fi seena qabeessi kun humnoota mootummaatiin haleelamuun isaa hawaasa musliimaa akka malee kan mufachiise fi mootummaa Itoophiyaa ammas fuula isaa gara hamatti kan jirjiiree jiru ta'uu isaa bara 2021 kana keessa tokko jennee irraa dubbachuu kan eegalle. Kabiraa wanni barri 2021 kun qabatee dhufuuf jiru filannoo kanaan wal qabatee tasgabbii dhabne ammas biyyattii keessatti uumamuu mala sodaa jirutu jira. Yeroo hooggantoonni miseensota paartiilee siyaasaa Oromoo hedduun hidhamanii jiran kanatti paartiin biyya bulchaa jiru. Namoota harka dhiigaa kana qabatee filannoo kana injifadhe jechuudhaaf if labsuun isaa waan hin oollee. Kun ammoo waldura dhaabbannoo siyaasaa biyyattii keessatti addatti Oromiyaa keessatti kaasuu mala. Gama biraatiin hooggantoonni paartiilee siyaasaa Oromoo amma biyya keessa jiran kan obbo Mararaa Guddinaa fi obbo Daawud Ibsaatiin hoogganaman waajjiraaleen isaanii jalaa cufamanii miseensonni isaanii baay'een jalaa hidhamanii yeroo jiran kanatti filannoon gaggeeffamuuf deemu hundaa hagam takka filannoo haqa qabeessa fi irratti waliif galamu jedhanii tilmaamuun naman dhibu. Filannoo kanarratti kaafaa'u bakka bu'ee Oromiyaa irratti mootummaa jabaa dhaabuudhaaf karoora guddaa kan qabu obbo Johar Mahammadis bara 2020 kana keessa murtii haqaan argatan yoo ta'e dhimmi isaanii itti fufee ammas egaa rakkoo siyaasaa Itoophiyaa irraa dubbatamuuf jiru ta'uu isaa kan mul'isudha. Akka waliigalatti barri 2020 kana keessa hayyoonni hedduun kan dabre irraa baratamee mootummaan Itoophiyaa gad taa'ee rakkoo siyaasaa Itoophiyaa irraa hundeen furuuf qaamota dhimmi ilaala waliin mari'atuu qaba yaada jirullee kaasaa jiru. Mootummaan Itoophiyaa ammoo kanaaf if qopheessaa waan hin jirreef haalli siyaasaa Itoophiyaa bara 2020 kana keessas kan jabaatee hammaatu ta'uu isaati kan mul'isu. Egaa mootummaan Itoophiyaa tasgabbaa'ee humnoota siyaasaa Itoophiyaa waliin gattaa'ee hidhamtoota siyaasaa isaanii hiikee ni mari'ate yoo ta'e wanni jijjiiramne hin jiru. Mootummaan Itoophiyaa ammoo kan muummicha ministeera Abiyyi Ahmadiin yeroo ammantanaa hoogganamaa jiru kanaaf gurra waan qabuun fakkaatu. Namoonni hedduunis ajjechaaf hidhaan walitti bu'iinsi biyyattii keessatti gaggeeffamaa jiru kun bulchiinsa muummicha ministeeraa jalatti ta'uun muummichi ministeera Abiyyi Ahmad biyya bulchuu hin dandeenye yaada jiru akka sammuu keessatti horatan isaan taasise. Rakkoo kana furuuf muummichi ministeeraa duraan karaa nagayaatiin deemaa ture. Battala humnaan deemu eegalanitti immoo akka malee kan silaa
halilla yukar mo hidani malle fidudan akasmo ajjechan namota nagaratira watamo mumichi ministera sera gulga sera khabajisi sujun humnatti fayyadame biyetti garahamatti namota mufachise biyetti garahamatti ofajira jechudan ga kan komatama jiru hallihun barakum lama didame tokko kana khesa yo hintas gabbauta etiopiana mas charani sin nageñi sida yaddo da jechuda sira saba Tole galatomi wai mas kida ti wal kabate ito pia keset ya kuma ti kaste rakon manen amanti kana dau radit debin mul atajra jal kabarati bar kuma ladik damakana keset ti fakate ono kang guru bate kani nano amara keset ti kesa yumota keset ti mas kini hedun fi akas mas sukin hawa sa musima kani ti gubate motumani ito pia yero hedun radit debu udani empire ito pia bul cokuni amanti dan umat wali tibu sudaf sochi cima taisa saban wali tibu sudaf sochi cima taisa kuni sabafi amanti umat wali tibu sudaf moto kayo umri empire sani dari su wan dando sabab kanan umri isa dari fachu dah wali tibu satre kanan wal kabate ti rakko tigrai ke satya dem sifama jero wal kabate masgeni al najashi kan wagga kuma to kof di bafri ho la koi sajer ani sadar ka afrika ti umri dera ka bufi sadar ka idel adunya tis sena dera ka bufi sena bari kabu dahamun isa barakana kesa mulate kun ammotu akkanam tokkotti qaamonni garagara kesa yuga motummatini aktivistonni motumma kan motumma leedisani wanti san jirani masgida kan rukute TPLF fitu mati TPLF fitu rukute kan isan makajun ta jirani waaman san turukute jirani radette bidan yero dubatan mulisa garu ammotu wanti dugan halamu indentenye tokko yero jalqaba nano magala makale rayan tisabiyato atu presidentin motuma nano tigray dr dabratsion gabra mikali wanto ko jade ture hawase sawajin akani mariate ture reuters ifti hime ture nuti kan magala ke sabane tarsimoda tarsimo magala ke sabane akka magala jacabdu wora memberban nu jadenit akka gara garren tigray tigalan ibsani turani geta churacha raddas erumade buudan wankan nuti tarsimo fayerane male motuma muatam netimiti kanaf magala ke nakan jacabne barbanna wanti nuti ifanye ijarri akan jacamne barbana barbana yada jadu kenne ture kana da dabatte yo kan ilal tutate duguma wan kana TPLF tu rawote yo jettu duguma ija bade dabatu yo kana motu ija wala bati yo bade dabatte kan laltate wanin fakkane da jure TPLF dabile tigray ke sajran kam yu akan yukunu su wan wanna magafaci su miti dabin aci ke sajur kun ke sayu masgid ni kuni masgida galme din kisi so ratti galmae umri dera qabachu den wanti kun tigray bakabu akka tigray ibsu tibe kamajachun akuma dirre she kana husen oromia ibsu kolke so fumar oromia ibsu akka sumas wantoni nama hawwatan oromia ibsan masgid ni kuni TPLF no nano tigray bakabu dan ibsachun wan bareda yo kana mo wan mi daga nano tigray ke sajur jidametin mamachun kanan yo laltu TPLF wan kana nda jette amanun sirakisa chul gama bratina motu media len tokko tokko akka ibsa jiraniti wan kana karawote warana motu ma tv warana ertratu tarkafi kana rawote jirani akka ta itti gabasa jirantu jira medium biya german tokko torbe darbe kesa akka tinni gabasetti yero ajechan yo kana motu yero halellan kun masgide kana ratrawoto no moni saddetami tokko masgide kana kesa jiran akka dumani turan halella kana karawote motu warana ertila akka inita e ibse ture jechuda kana walqabate yero wanti guddan yo kana motu kallati argisistun kallati odefanno kanar dabatte yolaltu halilla kana karawote motumma etiopia te kanas ummata TPLF tikaso akarawote tu mulata malifi agenda yokana motu TPLF rakko rawota jira jechuudan agenda ummata jiruudaf akawan kana rawote jedane shakkama jiru tu jira kanan walqabate hala hala gutummati yokana motu waluma galatti yokaste ilaltu lolli etiopia ke satti taame ke sayu TPLF wajji fi ummata oromo wajji waranni motumman walitti bane bala gudda etiopia ke satti argamsiisuudaf deema bara malama fdik demi tokko kana ke satti ammotu ija addunyaatin addunyaan wanti isin jeda jirtu ke sayu dabanni dimma walitti buinza biyo tala manjiddo qoratu international crisis groupin ibsa torbe darbe ke sa basen baraku malama fdik demi tokko kana ke satti warana mulachu ni danda amajidan ke sa etiopian addunya irra biye lama faworani gudan ke satti mulatu afghanistan ti ante yechuda jechun lafa kaye jira kana ammotu walitti buinza
TPLFF mootummaa federaalaa jidduu jiru akkasumas immoo lola ummata oromootii fi bulchiinsa jidduu jiru jechuudhaan akkaataan itti lafa kaa'ee jira jechuudha. Tole ulfaadhu gaa egaa halillan masgiida al-Najjaash irratti Tigraay keessatti raawwatame kun yeroo mootummaan Itoophiyaa lolli xumuramee humnoonni TPLF hafee hordofanii sassaabu humnoota TPLF hafan qabanii seeratti dhiyeessu qofa lolli amma gaggeeffamaa jiru dulli amma gaggeeffamaa jiru yeroo jehutti dhagaa haleellan kun sababa maaliitiif akka gaggeeffame haleellan masgiidaa kun sababa maaliitiif akka ta'e gaa wanni ifatti beekame hin jiru maddeen walabaa naannichatti hagamma bobba'anii haala Tigraay keessa turte gabaasu irratti ammallee danqaaleetu jira ka biraa bara 2020 kana keessa gaa mootummaan Itoophiyaa sagalee ummataa ukkaamsuu fi akkasuma immoo miidiyaa ajandaa isaa hafarsan qofa kallattii toora saatalaayitiitiin akka biyyattii keessatti tamsa'an hojii jabaa hojjetaa akka jirudha. Haaluma kanaan Itoosaat kan jedhamu saatalaayitii haaraa miidiyaaleen isaa irratti tamsa'an akkasuma immoo miidiyaaleen waliigaltee isaa mallatteessan qofti irratti tamsa'an bu'uureffatee bara 2020 kana keessa keessattuu miidiyaalee sagalee ummataa ta'an kanneen akka BBS, OMN akkasuma immoo miidiyaalee biroo kan gara Itoophiyaatti tamsa'an kana ugguruudhaaf duula bal'aarra jira sochii bal'aarra jiraachuu isaati. Egaa miidiyaaleen kunneen waliigaltee mootummaa Itoophiyaa waliin hin raawwatan yoo ta'e gara Itoophiyaa tamsa'uun ni ulfaata. Sababni isaa namoonni televizyiinii qaban diishii tokko qabu diishii tokkicha san kan biraa yoo qabaatan malee jijjiirrachuun yookaan ammoo waan silaa mootummaa qeeqan yookaan ammoo haleellaa mootummaan uummata irratti gaggeessitu badiilee mootummaan raawwattu miidiyaalee saaxilan kana daawwachuudhaaf kan rakkatuuf jiran ta'uu isaati. Namoonni egaa haalli jiruuf jireenya Itoophiyaa ni beektaa namni diishii tokko akkatti bitatu hin qabu walitti dhufeeti ollaanfan diishii tokko nama qabu bira dhaqanii sagantaalee hordofuu yookaan ammoo miidiyaalee hordofuu miidiyaa walabaa biyyattii san keessa hin hayyamamu hin jiru. Sababa kanaaf ololli mootummaan keessattuu miidiyaalee afaan Amaaraatiin mootummaa jalatti bobaa mootummaa jalatti hojjetan kanaan habarsu sammuu uummataa kana akka malee guutuudhaaf mootummaan Itoophiyaa duula eegaluu isaati sochirra jiraachuu isaati. Egaa kanas ta'ee san miidiyaaleen sagalee uummataa ta'an akka fakkattu uummata bira kan ga'uuf jiran ta'uu isaati. Egaa karoorri jirus kan mul'isu akka waliigalatti Itoophiyaan haala itti deemaa jirtu kanaan akka malee biyya tasgabbii dhabdee ta'uuf jiraatte jechuudha. Maaliif adda addummaan siyaasaa kun gatta'amee fudhatuuf aadaan biyya sanii dadhabaa waan ta'eef kana jenna malee namni nagaa jibbuun jiru bara haaraa kanatti silaa mootummaan waan haaraan as bahu qabaa waan hagaammatti gufuu isatti ta'an kanarraa bayyanatee dammaqee rakkoo siyaasaa humnoota siyaasaa waliin qabu yoo fudhate uummanni ni tasgabbaa biyyi ni tasgabbooti. Egaa akka waliigalatti bara 2020 kana Itoophiyaan bara 2021 kana Itoophiyaan maal dabarsuuf akka jirtuu fi filannoon Itoophiyaa immoo akkamitti gaggeeffamuuf akka jiru gaa jala buunee kan hordofnu ta'a dhimma Itoophiyaa kana kanumaan keessaa yoo bane wayyu. Tole Siraaj, akkuma beekamu gaa yeroo garaagaraatti gabaasaa turre lammiileen Itoophiyaa addatti biyyoota Yemenii fi Saudi Arabiyaa keessatti argaman miidhaan isaanirra ga'u hidhamanii murtii haqaa dhabuudhaan manneen hidhaa keessatti dararaan irra ga'u bara 2020 dabarsine san akka malee hammaatee bara haaraatti seenne 2021 kanallee furmaataan arganne lammiileen biyya wal waraansaa keessa jirtu Yemen keessatti hidhamanii jiran murtiin haqaa ni argatan abdiin jiru yoo jiraachuu baatellee gara biyyatti deebifamuuf carraan jiru dukkanaa'ee jira. Lammiileen haala hamaa keessatti argaman kanneen jireenya Yemen dadhabatanii gara Suudii ce'uudhaaf yaalii godhan gammoojjii biyyaan baatan keessatti kufanii hafanii kanneen osoo gara Suudii seenuuf deemanii humnoota mootummaa harka seenanii qabanii murtii haqaa malee ji'a tokko hanga waggaa takka akkasanii olis warreen hidhaman ni jiranii san booda fuudhanii Finfinneetti darbamu lammiileen kanneen. Amma dhiyeenya kana immoo haala suukanneessan lammiileen Jiddaa fi Riyaad keessatti mana hidhaa keessatti argaman dhugumatti waan haalan hamilee nama cabsuu nama naasisu viidiyooleen achirraan bira gaan argaa jirta gaa'ee viidiyoolee qaamni isaanii kun ciccitee oowwarraa kan ka'e dhukkuboota adda addaatiin nyaata dhugaatii gahaa dhaburraa uffata qulqulluu qabuu fi uffata irra ciisan afata irra ciisanillee dhaburraa kan ka'e lammiileen kanneen akka malee viidiyooleen achirraa dhufan kun kan mul'isan gaa dararaa isaan irratti ta'aa jiru kana
motuman Saudi Arabia yero addadatti lamile Ethiopia qaba garin guru be kamada sababa tala nyumman qabdan iqaman qabdan jeun namota addatti modira dala shamaranis akasuma diira ratti kan fulle fate dulli hida kuni qabani hidudan garafin finneti darbaturan hatumo gota khaysa dabarsine khana lamilen kun motuman Ethiopia tis simate garabiya kasenan fedi dabura kan kay man hida khaysa tursifam wali gol qabatega dararan Saudi Arabia khisati lamilerati gegefama jiru is hamata isati da bilen edila dunya gurguddon kana Amnesty International Human Rights Watch fan akasmo medialen gurguddulen dihenya kana waye damtota kana gabasa turu isaniti motuman Saudi Arabia garu haga matti lamile kana tayararati fe garabiya debi suda fedin agar sifne chura sra galatomi badri dugayo dubadde waye ummata Saudi Arabia ummata oromo Saudi Arabia ke sejratu midda isan raga jiru wal qabate isan ibsu rakko isan raga jiru kan ibsu daf jechatu nankata dugayo dubadde video len acce dufan hala hedam to nesan dubisa turre kunnama turre akatane tane kana wal qabate hal isan sitti mani fi videon isan ramulatu heddu si su kanessa heddu amoto namumma ke angas jibisi su tisiga even brother budan motuma Ethiopia kana hanga mal qaba oso maka Ethiopia kana himachu ba hanga jiddu tisiga yachuda ilmi nama motuma tokko lamile isa biya amba ke sati gafa akanati amni isani ciccitu oso argo siyasaf jecha fudachu di dunisa wan heddu nama gaddisi suda manneti da jizan jidda riyad kan suudi ke sajran akasumas kan yaman ke sajran sana afa ke sati ijolen oromo kan jirenya baka kana bakatani jirenya isani jijiru daf garabi ormati bakatan jirenya gadado dan dama jiraju isani ti wanti ajira mudatu motuman Ethiopia mo addati hidamto ta kana garabiya ti fudachu di dun isa wan heddu nama rifai suda motuman toko lamile isa him fudadu acuma kesa haturan jide disu isa amotu hangam motuman suni motuma lamile isa ti hiyanne fi motuma siyasa isa tarkam fakke so qofa biyesan kesa ti bulcha juru tawu isa rahubatta addati amotu warri Saudi Arabia kesa jiratan kun ijolen oromo Saudi Arabia kesa jiratan kun qabso oromo tin isu kesa ti gehen isan tabatan salpana miti enu macala yu diaspora kami cala yu ijolen kun yoka amotu umman acci kesa jiratu kun jirenya isani kan policy jala dokatani araba jala hojjeta ban erra mallak arkata waliti sasabadi kapso oromo itin tin isaturan media oromo tin isu bradarbe haga mora kapso oromo adabli summa oromo tin isuti umman nisun shora adda tabate gehen umman nisun tabate kapso oromo kesati gehek amni kamiyu hin tabatin tabate jechun ni dandama kun uga halu hin dandeñ garu harra umman nisuni yero qabso san ittisatu revi even hanga mumu chamne tera kana gara ango te fidutti hojin isan hojeta turan qabso oromo gama itichanin hojin isan hojeta turan salpana mi techu mumu chamne tera qabso ujolle suntin isatur ten gara ango te dufi isan kana badetti darbe way isani dubachu di dufi hen fudaldum hadu man acci kaysati jechun isa wane duna magaddisi sul isani walqabate hida isani kana walqabate dable idil adunya even hanga mutum magamto manetti dabanni human right watch fi kam brolle way isani ratti ibsa basa tun isani adatma motum man suudi amotu ana motum ma Ethiopia tun rafu da chudde wangudu hin kamu jere la mile sammi da tore chudde even kana dura motum man suudi yero nama hidutti almost guddate ji ajaboda ji ajaj ala hin tursisu sanuyu mirga isa kabaje nyata ke nevi malkodo malgore te garabi ya galchacho da garu ammo sun hundi no hafani elmi na mamana fincani ke sate hedamu tijira kukul nisani e gama finjiru fayyani sani e gama finjiru kana wal kabate midan guddan bakato ta oromo suudi fi yaman ke sajiran irra gaha jira jechu ega kuma to khaste lamilen oromo biyota ulla tan jiran kanena ke jibuti somalia sudan kenya ke sater gaman qabso bi disumma oromo tinni sufi qabsa auto oromo of daho tani gargaru dan lamile sena mata mata isani qabanida kan biye yaman isa kasuma addati lamilen Saudi Arabia khisa jiratan dugumatti lamile arja hala kan ulfata khisati yero wayen biya khaw yero wayen namarakate khaw kan durse dirmatu isan taw isaniga sena jirenye isanira huwachu ni dandama mumichi ministera yero jalqaban gotti dufani
biyota akka Masri, Sudan, Kenya, Saudi Arabia matu misirrawu lammiilee aga tokko yeroo daawwannaaf dhaqan qabatanii galaa turanii kun ija kaameeratiif gaarii ta'uu ta'ellee wanni kun rakkoon siyaasaa lammiilee Itoophiyaa biyyarraa baqatanii kan biyyoota biraarra hamaa ta'uu isaa ni beeku jeetin amana. Wanni kun islaa itti fufee haga tokko lammiilee mana hidhaa keessatti guuramanii murtii haqa malee dararaman kana ni gargaaru jeetin yaada. Wanni sunillee ni dhaabbate jechuudha. Muummichi ministeera biyyoota adda addaa keessatti lammiileen Itoophiyaa kabaja akka argatan yaalii jalqabanis jidduutti addaan muranii jedhanii kabiraa akkuma tu kaaste lammiilee kana gara biyyatti deebisuudhaaf mootummaan fedhii dhabuun isaa haalli raafama siyaasaa Itoophiyaa anjaa dhabuurraa mootummaan Itoophiyaatis harkifatee jira. Harkifannaa kanaa waliin wal qabatee lammiileen kun akka malee rakkataa jiru. Kan biraa ilaalcha siyaasaa Itoophiyaa lammiileen Itoophiyaa biyyaalirraa ba'an kun mootummaa Itoophiyaatiif qaban sodaarraa kan ka'e yoo gara namoota baay'ee kana gara Finfinnee nageenyaaf yaaddu ta'uu malu sodaa jirurraa mootummaan Itoophiyaa harkifatuu isaati. Kabiraa imbaasiin Itoophiyaa Saudi Arabia keessatti argamu lammiilee kanaaf waan tokko godhaan jiru jechuudha. Silaa bakka bu'aan imbaasii biyya takka dursa kan laatu qabu lammiilee isaa biyya san keessatti dararaman hidhaman akka fakkattu murtii haqa akka argatan jala bu'ee kan hordofudha. Silaa kaayyoon isaa guddaan hariiroo dipiloomaasii biyyoota lammiilee cibsuu cinaatti dabaleeti. Haga ammatti dirmannaa godheef tokkollee qabu. Kabiraa lammiileen achi jiran sun loogiin imbaasii keessa waan jiruuf murtiin akka nuun laatamnellee danqaan akka danqaatu jira jechuudhaan yeroo adda addatti imbaasuma mataa isaatu himataa turaniigaa. Akka waliigalatti lammiileen kun biyyatti yoo deebifamanis yoo jireenya gadhaabbataan tokko yaadamee fi hin godhamnee fi ammas amna yookaan ammoo imala hamaa kanaaf deebi'aniif saaxiluu danda'u jechuudha. Maaliif haalli jiruuf jireenya Itoophiyaadha sin teessisu takka namni biyyaa beemmas deebi'ee qubachuudhaaf waa hedduu isa feesisaa hanga mootummaan xiyyeeffannaa godhee dargaggootaaf shamarran yeroo ammaa baay'inaan biyyarraa baqatan kanaaf xiyyeeffannaa godhee hin qubsiisnetti hin gargaarretti hojiilee baasuudhaan ogummaa barsiisee hanga lafan qabsiisnetti dargaggoonniif shamarran Itoophiyaa biyyarraa ni baqatu. Itoophiyaa qofaa miti lammiileen Saudi Arabia keessa jiraatan Somaalee jira, Masrii jira, Sudaanii jira, Bangaladeeshitu jira. Paakistaantu jira garuu kan akka lammiilee Itoophiyaa Saudi Arabia keessa salphatu hin jiru jechuudha. Kan akka lammiilee Itoophiyaa mana hidhaatti yoo galee turu hin jiru jechuudha. Imbaasiiwwan biyyoota eeramanii kanneen yeroo lammiileen isaanii hidhaman hatattamaan dhaqanii achii baasanii gara biyyaarraa dhufanitti deebisanii qabsoon isaan godhan kana kan Itoophiyaa kun hin jiru jechuudha. Kanaaf lammiileen kun walitti baay'atanii baay'ina kana keessammoo yeroo dhukkubni koronaa vaayirasii addunyaa weeraree namni walitti siquun sodaatamaa jiru kanatti lammiileen kanneen qorannaa tokko malee walitti galfamanii dhukkuboota fi hanqina midhaan nyaataa fi dhugaatiitiin akka malee hubamu isaaniiti. Egaa akka waliigalatti mootummaan Itoophiyaa lammiilee isaaf dirmatee gara biyyatti akka deebisu gaa nuti carruma kanaan dhaamnaa jechuudha. Yoo kan dhagayan ta'e siraa isa ba'a. Dhaamsa mootummaa Itoophiyaatiif qabu akkumati jette mootummaan Itoophiyaa lammiileen kun keetii akka inni fudhatu dhaamaaf jechuudha. Maaliif ummata isaati mootummoonni biyyoota biraa lammiileen isaa takka biyya san keessatti darraman taanaan mootummaa biyya sanii funyaan qabaa jechuudha. Mootummaan Itoophiyaa faallaa kanaatiin immoo lammiilee isaa dhibaa jira. Kun ammoo ta'uu hin qabu ilaalcha siyaasaatiin lammiileen isaa biyya ormaa keessatti rakkatuu fi dararamuun irra hin jiraatu. Mootummaan Itoophiyaa keessaayyuu kan hunda caalaa miidhamaa jiran ijoollee Oromooti waan taateef keessaayyuu warri Oromiyaa bulchina jedhan warri Oromiyaaf dhaabbanna jedhan hammuma fedhe siyaasaan garaagarummaa qabaannus dhimma ummata isaanii biyya alaatti miidhamaa jiru kanarratti xiyyeeffannoo akka kennan gamanumaan gama miidiyaatiin waan jennu kana caalaa waan jennu hin qabnu. Egaa miidiyaaleen keessattuu biyya keessatti afaan Oromootiinis ta'ee afaan Amaaraatiin tamsa'an guyyaa tokko waa'ee lammiilee kanaa viidiyoolee lammiilee kana miidhaman agarsiisu guyyaa tokkotti fayyadaman hin beekanii inilleen hojjetan. Kan isaan hojjetan yoo jiraate Kuweetirraa namni 90 galee, Bahareen irraa, Libnaan irraa namni hanganaa galeedha. Kanaa miti dubbiin lammiileen kumaantaman lakkaa'aman biyya abbaa irrummaatiin bultu kan akka Saudi Arabiyaa keessatti daramaa jiraachuu isaanii gad dhaabbatanii hin dubbatan yoo ta'e nama
sagalta ma fina ma dibba tokko gale gabasun salpa da barre sani bira dabrun salpa sura matan sun salpa da garu kan san calu mas namoni man hida ke setti dararama akajiran media len yo kan gabasan te ye fanna argacha di monni sati ega kan hanuman bira da barre gara talian to guce no so wan mol fakkata garra malif ummani ka ummat oromo gabru me dalatoni sabo biyota mba ke setti dararama len hinjirani amna era demte biyet aliani wogga khodan dura kan gese dubaren oromo biyet alian kesa ti re horsisun jiracha turte dubare agitu guddata jamto dehenya kana nama to hojjeta isi tokkon ajjefamu isa ti ga kan gabasa turre ega dugumati shamarren tun shamarre akkamale jirenye isi jijiru daf tattafi gudda bua bayi heddu kesa dabarte re uta khodashan ranga re uta dibato ko sadde tama horsifatte oso jiracha jirtuti biya bakatumman ke sajirtu talian ke satti namne hojjeta si dehun khuta isin cistutti mata isila fandaye kana jese ga sabam ni samala kate bekamu batus odulen ban namonne jibba namaguracha qaban shamare yokana modu bare agitu guddata tana dorsa akaturani fi tari namonne sun gurba kana mesha godatani lubbu isi gala facun odan shakkinje ullen umama jira kana stesan ga dimisa polisi arka jira qorannon malin akka asbawu jiruga hordofu jiras rai saba kan manual kabate matin dubare agitu guddata refi se akka biyetti galu abban se den gadda vio galen dubbachu ni sanit skan yade tamu agitun jollota isani hada takkar argatan torba khesa namala mafata isani kan dubbatan obbo idao guddata rey fatana biyetti gal chu fiyal ra kajrani fi obule yani si amerika jirani len gara talyan ti akad imalan khasani turani ega agitun nama addat ilman ki yake sa yechu dan kan isan dubbatani nama akadirat dalatan jechunis akamale jabina isida khana fraga bani jirani dabbilen gurguddon kana kayo ne cisari fi dabbilen gurguddon is waye si dubbata turani jiru ga siraj yade dabalata badri waye ajefamu agitu gudda tin wal qabate yeroba e kan mulatu biye ke set qofo sontane ajechan ilman oromo koni bakke heddu tirawata yeroba e refa oromo tu refa dala oromo tu fe ame biye tigala kan biyerra di bame baw dalli oromo gabrumatu biyerra di be sabasa hiyumatu di be sabasa hiyumma kan fido motu gabrumma oromian qabenya dabde timiti kan umman oromo biye sa arraba kato gabrumatu biye sa arraba kacise garu ammotu wansi gaddisisu yero hunde kasi gaddisisu abota ke nalle refa isani tu fe ame oromia tigale general waqo gutu fudachu dandesa sore sa jarra abagada fudachu dandesa namo tabro fudachu dandesa refa isani tu biye ormati fe ame biye tigale kan isan qabsanif oromia tana biya negenyi ke setti kabajamu biya umanni oromo mirke isa ke setti kabaje jiratu akata duf qabsa aturan oso qabsani baga qabso isani oso hingein wonto ta garagaratin azala rabbitinu ta harkana matinu ta ajjefa manit yoka duanit refisani fi ame biyetti kala kun wan sisu kanesu barabaran abanke tille refisa fi ame biyetti kala atinne refike gafa fi ame biyetti galu sisu kanesa chudo hire ummato oromo hire akame jettet sisu kanesa chudo kun mali kan argisisu gabruman hammam akka ummato oromo miida jirtu even biye ke satimiti biye alato ummani oromo hangama akka miida majiru wan namatti argisisu ajjecha obolititenya agitu guddata irattirawotame duga ajjecha edunama sukane sufi ajjecha dablen edel adunyalle mor majiranida nama fakkenya baqatto tata udendo nama jirenya moyechu dendo akkatate dubarti mirkane seteda internetuni garu hojjeta isin akkati kaste ajjefa muse media len italiani fi policin italian jechara ga argadde jechudani kan inni gabasa ture igni obolettitena akkabahu nuti gamanu mane ni hawuna garu ammotu wantu mannikenya beku qabu bakka fede yu hademu namnikenya yero ammati miida majira biye demokrasin ke sechuru leyote umanni kenya hanga sila barbadamu nage argata hinjuru bakuma fe to miida to raga yajira chul almost ji alama durale namni kanada ke sati akka ajje fami dubartin takka akka ajje famte wan wali yada no chira dubartin oromo takka sunis harka namatin akka ajje famte kanaf namni kenya namni ke sayu cicima fi namni tattafi gudda qabu biye arba ke sati ste biyota guddatan ke sati ajje fami refi isani
fi amegara biyati galajira garu ammotu refi fi amegara isan ajje famu damit namni kamu yu atunya kanarra du'a nidema garu ammotu barabaran refi ilman oromo biye kesettis ni awalama ni du'a biye ambatis fi amegalun heddu sisu kane sayechoda nuti motumma nuf dabbatu motumma haqawa inkamu motumma dama ummato oromo ti falmatu dabutu kana hunde namatte fidaachoda biyota araba heddu kesett ijollen oromo kan biye araba kesa hojjetan mannen araba ro hojjetan kesa ijollen duba fokra araba mani achi famani yero ammoto ibaman hospitalati gatamani yero refi isani abame matin isani intala akana dabe mujeyo akana dabe ilma akana dabe jedani yero isan facebook kana ratti iyafatan eredde bidan wan mulata jiru motumman ethiopia akabeti lemile isa kan biyo ormati badan kan biyo ormati midaman kan biyo ormati cunqurfaman cunqursa manake isanu hankate biyo ormati tile lemile kenya cunqurfamacho jiru jechu kana motumman ethiopia moto iyefanna ittikelu qaba yero kabiyo ya tacedu damachu barbada ga dimahana ambassador ethiopia biyetalen targamu jalabu e akajiru da dubata ture haga mattigaru gurban sun malif akka lubu dubare romo tanagala fate wanni be kaminjiru kambira motumman ethiopia sila fifu lubu galafata lubu lamile sabi yamba khesati duani fangas mara kan dimo miti addatimo jolle oromo sirna khana jala jirani ku kama sabaka banin hagadan desaniti oromo nakka khabajar gatu lubu oromo akka qali taatu akka miya taatu qabsawa jechuni barbada malif sirna kunni dabra kan kalesa kan kaleti arammo hala oromo tu biye bulcha jan kesatte oromo na jefamun biyamba kesatte rakatun heddu ta kafokesa khanafi namonni oromo fku kama kaban lamilen oromo biyamba kesatte jiran dararama jiran akka garabiya diban dibba tasu kabu medialen biye kesa jiranis jollen oromo acce kesa hojjetan akkuma khalesa afan nu cancalane akkan jenne akkuma khalesa wan fen hojjechuuf mirgan kamno akkan jenne isanu oromo to biye bulcha jira wan jecha jira ni fan kan jecha jira ega kawali galatte barikum lama fidi dama kun bara kufaf badadina bara gamachu isini fata hojjecha warra ayana kille khabajecha jirtanis ga ayana gari isini fata hojjecha saganta kenya suma yo hesabane osiraj tole dawto ta kenya ga marin kenya dimota dadderati mariata turi walta jin bilisa isa arra asmarate golamna kopi biratin ngawli te debenu nagatten badri yusufi wahilli qiyasra isabati snafana ture ogese kamera teknika kenya abdi jamalis hagatumro saganta hanati tochu dan nufana ture ga kopi biratin walite debena waraturbani no hatase so nagatti BBS qulqullinna olana fi hawata odefanno way tawa fi amanama madda haqa fi madalawa haqa qabe summa fi madala hoji milkayna ya da fi ya odefanno si aina hoji fi khabaje dawwatota mirajalala fi ada obbulumma Indomina ala khisa fi siya ina hoggansa Mira gazet esoma Production adda fi teknika hawwatan dabalame BBS Kalaka matai sa tinkopi li hawwato fi ogumman fayame Odu idile madda amana mobu ureffate akam jirten dawatota kenya odu ammaf kamnon isne timam badri yusufi jam tota dawatota bbs odu ammaf ka badde dia den sintima odu wajin an munawwar ahmed odu torbani oromia ahmed dunya ne sa jam tota dawatota kenya odu torbani isne tima ansra sabat wal tajibilisa ya da iftomina fi haqa iblisati wal tajibilisa arra qabanne dehanne jira ya oda mari hayyota fayyan faya dimmo ta fayya irratte gumacha oge so ta fayya gogge torbani halella siyasa gartu wanjiddu abdi jamal nafana jram fugge wacen portigari agar tu bbs aburra sena fi ada halayro tintala siyasa dinagge fi hawasumma
Sagantale afan amara barakuma lamaf digdami tokkotti. Hoji kulkullumman isa ogumma teknikafi professionalan deggaramen. Odeeffanno haqaafi wayitawa hordoftoota isa biranga uf qopaa'ee jira. Qophiilee keenya hordofuuf karaa YouTube channelii fi PGFBBBSin. Akkasumas saatalaayitii gadaa bilisummaa channel irratti nu argachuu dandeessu. BBS isiniif hojjeta. BBS burqaa odeeffannoo haqaa.